Dirreen toloota anaas na eeggata. Dirreen toloota anaas na Dhiifama addaan na jalaa cite. So wal beekuu ilaalchisee maaltu jira? Tokko, maal waliif beenna isa jedhu. Namoonni otoo waliin beekin gaala walii wajjin godhatan namoonni baay'een nan arga. Waliin barre, keessummoota waliiti. Akkamitti maa inni wal beekuun kun isa jedhu, maal waliif barra? Wal baruu, sagantaa wal baruu, sagantaa wal beekuu, maal waliif beenna waan jedhu. Tokko, namni tokko gaa'ela gaafa walii wajjin dhaabu amala walii beekuutu irra jira. Amala walii beekuutu jira. Namni wal beeku wal hin rakkisu. Namni wal beeku wal hin rakkisu. Abboonni keenya dur yeroo gaa'elli dhaabbatu waan tokkotu jira. Yeroo gaa'elli dhaabbatu bara abboota keenyaa. Mucaansaa intala warra habaluu gaafattuu gaafa dhaqu abbaatu dhaqee qorata. Zarii eenyuti isheen? Dudduuba ishii, sanyii ishii, qomoo ishii hundumaa kana hin qo'atu. Egaa qoratanii sanyii ishii sanyii habaluuti. Zariin isaanii akkasii, nama jaalatu, hin bareedu jedhanii fa'a. Maa jedhu, hawaasa keessatti beektu kaawwan jedha, qomaaxaa qabu, budaa waan baay'ee jira miti jara keenya. Akka sanatti deemanii erga fixanii booddee jaarsa biyyaa ergu. Eega jaarsa biyyaa erganii nuu seera qaba akkaataan jaarsa biyyaa. Aadaa Oromoo keessaa wanti natti tolu nana sirna gaa'ilaati. Hin cabe koom akka barbaadetti kurtuu feessaala kurtuudhaan walitti galee namni feessaala kurtuudhaan kan wal ari'uu fi isa kanaaf seeraaf seermoonii isaatu bade. Achi as dhufa isaatu bade. Akkana gaafan jedhu waan durii sanitti isin deebisuuf fin dubbadha miti. Kanaaf duuba qoratanii eega fixanii booddee baqa mucaan koo intala warra habaluu afuudhu jedhu. ደስ የሚል ነገር. Innis jaalladheera. Adeemsa kana hundumaa keessa darbe. Gaafa kana hoo wal baruu inni jedhu sun arra maaliin? Tokko, namni tokko amala walii hin beeku yoo ta'e, amala walii hin beeku yoo ta'e, gaafa gaa'ela godhatan inni shurbaanuma ishii ilaale yoo ta'e, inni immoo ishiin immoo waan inni qabu yookaan akkaataa isaa ilaalte yoo ta'e, amala isaan beektu yoo ta'e, gaafa walitti dhufanii takka anaa cabsu jedhu. Gaafa jalqabaa gaafa walitti dhufan yeroo ishiin gufattu anaa cabsu, uff, ija koo balleessuudha. Gaafa immoo xinnuma ishii immoo takka turanii intinaadhaan inni amala haarii, amala dafee aaruu, amala dheekkamuu wayii qaba yoo ta'e, takka turanii gaafa jaalalli qabbanaa'u akkas jedhu. Ijaa hin argitu, si haa cabsu, iji kee haa badu. Dura iji koo haa baduudha. Dura anaa cabsuudha. Amma garuu si haa cabsuutti deebisa. Maal inni kun? Amalli isaa geeddarameera jechuudha. Amalli isaa geeddarameera jechuudha. Maal isiniin jechuuf? Amala walii beekuun baay'ee murteessaadha. Amala walii beekuun baay'ee murteessaadha. Amala walii eessatti barra? Manni barumsaa akka waldaa keenyatti fakkeenya tokko isinii fudha. Akka waldaa keessa tajaajilutti namni tokko xalayaa gaa'elaa anii fi aadde durbeen ebeluu gaa'ela wajjin dhaabbachuu barbaadna yoo jedhee, ji'a 6 durseetu xalayaa galfata. Ji'a 6n kun maal? Ji'a wal baruuti. Ji'i 6 kun wal baruu, amala walii, maal walii, ji'a 6 kana keessatti wal baraniit yoo wal dhiisu ta'e ji'a 6 kana keessatti wal dhiisuutu irra jira. Utuu gara utuu lubni yookaan paasterii waldaa hin eebbisin. Ji'a 6 kana keessatti xalayaan dhufee nama ta'a, yeroo wal baruu qaba. Yeroo walii wajjin waldaan walitti fiddee fedha keetii beektaa amala isaa jettee qorate ji'a 6. Eega ji'a 6 guutee ji'a 6 gidduutti wal mirkaneeffatanii booddee waldaan eebbisuutti galti. Kanaaf namoonni tokko tokko garuu har'a argee namoota baay'ee dhufa xalayaa gara waldaa fide. Ani har'a fide xalayaa, boru fuudhuun barbaade. Har'uma arge, boru na fuusisaa jedhe. Inni kun maaliin? Waan isa ariifachiise sana duwwaa ilaale malee rakkina dudduuba isaa jiru hin bare. Amala ishii bareera. Amalli ishii akkami? In aarti. Amalli ishii akkami? In ariifatti. Amalli ishii akkami? In sobdi. Amalli ishii akkami? In hatti. Amalli ishii akkami? Yaa? Maa inni amala ishii jedhee qoree bira ga'ee amala ishiin qabdu hunduma isaa beekuu danda'utu irra jira jechuudha. Isa kanaaf innillee amala ishee beekuu danda'utu irra jira jechuudha. Dura amala walii, namni amala garaa garaa qaba. Bifti namaa gargar akka ta'e amalli namaa gargaridha. Kuni dhugaadhuma jechuudha. Soba akkatti jettanii hin qabdan. Haa tajaajiltu, haraajuu haraajuu haa tajaajilu, amalli namaa gargaridha. Miirri namaa gargaridha. Isa kanaaf amala isaa beekuu qabdi obboleettiin keenya. Ishiin immoo amala ishii 100% beeku ture. Yoo beekee amala ishii jibbeetirraa deebi'a. Inni isaa ati amala akkasii qabdi kanaa booddee si wajjin hin deemu jedha jechuuf jechuu dhiisuun kan isaati. Beekuun garuu dirqama isaati. Yoo beekuu qabdi jaallatee itti galuu qaba. Yeroo tokko tokko akkas jaalalli jaamaadha jedhanii lakki ibboo jaalalli jaamaa si godha taananii gaafa ija qabu immoo qaba gaafas immoo si jaamsa. Indee jaalalli mukarraayyuu nama qaba maal kun hafuura hamaadha sirrii miti. Yesuus isa kanaaf laaluutu irra jira yeroo fudhachuutu irra jira. Kanaaf maal gochuutu irra jira ilaalee ilaalte baruu gaafa bartu fakkeenyaaf badhaatutu badhaasatti heerumaa jenna. Tarii badhaatuuf badhaasa as keessa jira ta'e hin beeku. Badhaatuuf badhaasatu badhaatuuf badhaasatu wal fuudha yoo ta'e badhaasa badhaatuun amala walii baru gaafa jennu inni haaraa yookaan dafee aara ta'uu danda'a badhaasa. Badhaatuun dafee aaruu badhaasaa baruun ishii wajjin jiraachuudhaaf carraa bal'aa qabdi. Akkamittan jedhe otoo hin beektu ta'e itti aarti. Akka inni dafee aaru beetti taanaan garuu barteetti taanaan garuu oo abbaan manaa koo dafee aara. Kanaaf iyyuu maal gochuun irra jira? Akka inni naarre waan isa aarsu hundumaarra of eeggachuun qaba jetti. Yoo maal goote kun yoo beekte. Hin beektu taanaan garuu aarsatuma oolti. Badhaasaan aaruun amala isaati. Ishiin aarsuun immoo intala ishiiti. Kanaaf mootii fi abbaa manaa isaanii beekuutu irra jira dubartoonni. Amala isaanii beekuutu irra jira. Amalli isaa maali? Amma abbootiin manaa tokko tokko ani balbaluma cufaatti gaafa nufu edhu ani balbaluma cufaatti gaafa nufu gaafuma ishiin mana adabamtee ani balbala cufaatti dhufu edhu seexana wayii na daa'e. Soobeetti yoo ta'e yeroo hundumaa manatti eeguutu irra jira. Ani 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 soogidduma waxii irra ba'uu hin jaaladhu jedha tokko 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 irra baasuu barbaada. Kanaaf iyyuu amala isaa beekuutu irra jira. Amala koo keessa namni yeroo wal baru mee namni nama wal bartanii beektu reeta jedha. Namni yeroo wal baru akkas godha. Maal godhaa? Maqaan koo Abaluu jedhama. Amalli koo kana kana kanan jaaladha kana kana kanan jaaladhu. Maali mana barumsaatti walitti himna miti? Kana kanan jaaladha kan kana immoo hin jaaladhu. Edhu. Sin quunnamee beekata. Of ibsanii wal bara namni dhuunfaayyuu of ibsee wal bara. Goddanyaaf goddanyuun of ibsee walii isaanii dibbiqiidha wal baruu hin danda'u. Ani uumaa waa'ee koo dhoksuun barbaada. Dhoksitee dhoksitee naani rakkisaadha. Wal dhoksuun sirrii miti. Waliin ifa ta'uun baay'ee barbaachisaadha. Amala walii beekuun baay'ee murteessaadha. Amala walii beekuun baay'ee murteessaadha. Amala walii beekuun baay'ee murteessaadha. Amala isaa hamaa yoo ta'e hamina isaa beeki tokko hin gorsita lammaffaa hin dandeessa. Gaa'ela keessatti waan tokko jira. Tokko rakkina furmaata qabu furu rakkina furmaata hin qabne immoo baachuu danda'uun dura jira gaa'ela keessatti. Irra deebi'ee dhaggeeffadha. Gaa'ela keessatti rakkina furmaata hin qabu if furra. Kadhannaadhaan gorsaan dubbii waaqayyootiin hin furra. Rakkina furmaata hin qabne garuu hin baanna. Sinitti haa dhagahamu. Rakkina furmaata hin qabne maal goona jedhe hin baanna jechuudha. Hin baanna bakka. Hin baanna. Malee waan hundumaa isaa የተስተካከለ ነገር የለም እዚህ ዓለም ላይ ብዙ ነገር አለ፣ ችግሮች አሉ፣ challenge ኦች አሉ። መቻል አለብን። ኢየሱስ ጌታ ነው። ስለዚህ amala walii beekuun baay'ee murteessaadha. Amala walii beekuun baay'ee murteessaadha. Gaafa gaa'ela keessa gala uu amala akkasii qabdaa jedha. Utuun akkas se'e ani si wajjinin gaa'ela dhaabaa. Utuun akkas se'e ani si wajjiniin ani sitti haasa'an ture. አይባልም. Utuu wanti jedhu afraash naatichi utuu wanti jettu. Diigduudha utuun utuu utuun sirrii miti malee jechi utuu jedhu baay'ee jecha guddaadha sirrii miti gaa'ela keessatti utuun hin barbaachisu. Utuu namni utuu shamarreen utuu nan isitti heerumuu baadheettu bara baraa wajjin gaa'ela dhaabdee naftu inni hiikti ishiin dhugaa waaqayyo. Namichi yookaan gurbaan utuman sin fuudhu ta'e amala kee kana utuun bareera ta'e amma sin fuudhu inni jedhu bakka diigaaran takka ture immoo utuu jechaadha waan ta'eef utuu jedhe yoo rafes utuu jedhe yoo yoo ka'es utuu jedhe yoo ciisus utuu jedhe yoo nyaatus utuu jedhe yoo dhugus utuu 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 jedhe utuunumaan gaa'ela miti gaa'elli utuun keessa jiru gaa'ela miti jechuudha. Baay'ee dhaggeeffadha. Isa kanaafi utuu jechuu dura ilaalanii itti galuun Baay'ee barbaada. Itti galte miti isa furamu furi isa hin furamne baadhu. Inni gara biraa dandeettii walii baruudha. Dandeettii walii baruudha. Dandeettii walii baruudha. Yeroo tokko gurbaa tokkotu mucaa tokko fuudhu malee deema raate. Maaloo obboleessa koo mee tasgabbaayii jedhanii lakkii maaloo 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 rifeensi ishee achi gahaa jedhe. Maal maal tasgabbaayii meenne inni. Isaa booddee fuudhee gaafa fuudhee galu guyyaan cidhaa dinqii ta'e waan baay'ee ta'e. Gaafa shanaffaa gaafa guyyaa shanaffaa miizonni yaa'anii dhufanii miizee yaa'ee dhufee wanti baay'een qixxaa'ee dhufe gaafa shanaffaa kakaatee buna danfifteetu indaaqqoon qalameetu waan garaagaraa ta'a mitiire. Gaafa kana abboo koo abbaan maniyyee kaa dhaqee indaaqqoo bitee har'a ishee kee dhufaa obboloonni kee hundumtuu hin dhufu har'a jedheen toleette indaaqqoo bitee itti kenne. Gaa yeroon diggisii nyaatti mana keessaa hojjetamee obboloonni keenya miizonni isaanii dacha'anii ollaan dacha'ee lameen indaaqqoo 12 abbaan manaa kan wal geesse indaaqqoo tokko bite. Waxii kana baaftee baafteetu indaaqqoo kana asuma baasuu didde ante. Asuma baasuu didde hin turte. Maali? Maarree sanis as baati kaa jedheen. Maarree sanis as baati kaa jennaan. Gaafa ishiin lakkaa cilfaata as baasuu dide gaafa as baaftu indaaqqoon mataatti irraa citte malee fayyaa nama isaatu bareedsitii keessa. Maali ijoolleen naan innaate ishiin rifeensa ishii dheeraadha malee ala ala kanaa itti malee mana keessaa buna danfiftee hin beektu, shunkurtii murtee hin beektu, dinnicha qunciftee hin beektu, hanqaaquu cabsitee watii wattee hin beektu. Handaaqqoo kana dabbasaama irraa quncifte malee fayyaanuma isaati hin beektu kaa mana keessaa. Hin qabdu bakka dandeettii kana. Hin qabdu dandeettii kana. Dadhabina shamarranii duwwaa miti. Dhiirri tokko tokko immoo dadhabina mataa isaa danda'e qaba. Dadhabina walii beekuun murteessaadha. Amma ilaa dadhabaa waan ta'eef itti heerumuun hin barbaachisu. Dadhabaa waan ta'eef dadhabduu waan ta'eef fuudhuun hin barbaachisu. Dadhabaa waan ta'eef walii wajjin jiraachuun hin danda'amu jechaa hin jiru. Garuu walii beekuun baay'ee barbaachisaadha. Gaa'elli hiikan gaa'elaayyuu maaliin? Nuyi irruudha. Dhiirri tokko kophaa isaatti irruudha. Walii wajjin guutuu taanam. An dadhabaa yoon ta'e haadha manaa koo wajjinan guutuu ta'a. Ati dadhabduu yoo ta'e abbaa manaa kee wajjin guutuu taata. Maaliin ree? Lafa dadhabina walii garuu beekuun barbaachisaadha. Kanatti koo kanan danda'u. Haati manaa koo kanan dandeessu garuu waan gochuun narra jiru godha. Tokko nan barsiisa, nan gorsa. Garuu hin dandeesse jedhee dhibba keessaa dhibba waan tokkotti ergixanyaa ta'uu dura hin dandeessi moo hin dandeessu kan sammuu isaa amansiisuu danda'utu irra jira. Kana jechuun nan kaanee nan du'ee maaloo jedhee ganaa of muruun of falaxuun asfalligim. Beekuutu irra jira. Otoo beekee akkas hin kaana jettanii yaaddu namichi kun dura otoo beekee nama biraallee waamee qalchisiiseetu intina hin beeku hin beeku waan hin beekneef hiriyaa isaa gidduutti kaana yaa jara. Wal beekuun baay'ee murteessaadha. Dandeettii walii beekuun. Tokko tokko immoo ani digirii meeqaffaan qaba ani jedha tokko tokko immoo birrii amanaani hin barbaachisu. Barumsa akkasiin baradhe biyya akkasiin ture ani koo waan baay'een beekaa dandeettii cimaan qaba jedhu waliif akka wal no no ta'uun qabu. Dandeettii walii amma jiruun itti himan waan jiru waan hin jirre hin jiru waan jiru immoo jira. Kanuma bakka wanti jiru jira wanti jirre immoo jiru eessa hin fidee itti hima. Ani bakka dadhabina qabutti dadhabini koo dadhabina. Bakka dadhabina koo sana naa danda'utu irra jira ati manaa koo. Bakka dadhabina kee tokko beekta beeka abbaa manaa kee ittiin himte okay karaa kana dadhabina qabdi nan dhaabbadhaaf nan obsaaf jechuu danda'utu irra jira. Namni guutuu miti. ማንኛውም ሰው perfect ሰው የለም። Namni guutuun hin jiru. Waaqayyo guutuutu jira malee. Kanaaf kuni kana dadhabina walii beekutu irra jira. Akkasuma jabina walii beekutu irra jira. Jabina walii, cimina walii, Beekuutu irra jira. Cimina walii, dadhabbina waliis beekuu danda'uutu irra jira. Wal beekuu wanti jedhu mata duree guddaadha jiran. Namoonni baay'een utuu wal hin beekin gaala dhaabbataniitu gaafa garagaranii wallaalanii wal wallaalan. Ati akkasidhaa lakka? Ati akkasidhaayi? Wal beekuun murteessaadha. Wal baruun murteessaadha. Inni bara biraa maal? Firoota waliiti. Qabxiin itti aanu. Firoota walii beekuu. Tokko tokko abbaa isaa haadha manaa isaan barsiisu. Isa bara kanaatiin isa durii miti. Abbaa mana abbaa isaa haadha manaa isaan barsiisu fireenni. Haadhas akka qabu, obbolootas akka qabu, hiriyootas akka qabu akka ishiin bartu hin barbaadu. Akka ishiin bartu hin barbaadu. Kashiis baruu hin barbaadu. Kan isaas itti himuu hin barbaadu. Dhaggeeffadhaa kun rakkina guddaadha. ትልቅ ችግር ነው። Baay'ee rakkisaa rakkina guddaadha. Maaltu firoota walii baruun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif? Takka tokko haati manaa tokko tokko immoo fira abbaa manaa ishiitiin jaallattu. Abbaan manaa tokko tokko immoo fira haadha manaa isaatiin jaallatu. Utuu garuu ilaa firoonni koo akkas akkas jedhamu, abbaan koo akkas jedhamu, haati koo akkas jedhamu, obboleettiin koo akkas, hiriyaan koo akkas, kunooti isaan kun. Jedhanii walii ifa godhanii baay'ee barbaachisaa. Wal dhoksu. Kanaaf firoota walii baruun baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee barbaachisaadha. Firoota walii beekuun baay'ee barbaachisaadha. Goddanyoota walii beekuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif jennaan kuni balaa gurguddaa qaba. Balaa inni qabuun tokko keessaa tokko isinitti hima. Gaaf tokko abbaa manaa isaa isheetu kwaarii yookaan tajaajila waldaa keessaati shamarran kana beeka. Goddanyoota wajjin tajaajilanidha. Haati manaa isaammoo shakkiti baay'ee. Maalinni waanumti akkasii kun jetti. In bilbiluuf kaa ijoolleen shamarranii abbaa dargaggoota tokko tokko in bilbiluu waldaa keessaa in bilbiluu. Ishiin garuu ilaalladha. Maal? Eessumaa sii bilbiltee siree? Ishumti yeroo hunda sii bilbiltu kun. Maal akkasitti nagaa si gaafatti jetti? Kana waan hin beeku jechuudha. Maaliif nagaa si gaafatte akkasitti? Maaliif akkas goote? Jetti. Gaaf tokko keessaa gaaf tokko. Ani maal as innos kaa miti obboleessa kiyyaa yaa jedhana. Obboleettii durbii keenyatu mana barumsaa kolleejjii wayii baratte bilbiltiif. Obboleessa kooti jechuudha. Ennaan yeroo hundaa deebitee bilbiltiif kaa'annaan gaaf tokko qacarraa bilbila mana kaa'ee baheetu kaafti ishiin. Gaafa kaaftu maal abbaa kee barbaadda? Nama lama dhayyu tokko durbii keenya tokko immoo obboleettii nama lamadha. Maalaan godha jedhee isinitti hima. Nama lamaan kana guyyaa hundumaa arrabsite. Maal haadha kee qabda abbaa manaa qorra. Isaa booddee nan naqee nan gafa isaatii gaafa naqu maa irratti wal loltan jennaan kunoo yeroo hunda bilbiltiifi kunoo. Gaafa bilbilicha ilaalu bilbilichi kan durbii keenyaati. Bilbilichi ishiin tokko immoo kan obboleettii abbaa faazirii keenyaati. Hin beektu bicaa'oon. Nama biraatu gorachaa jiretti. Hin beektu ishiin. Balaan meeqa bu'e? Wal araarsuun eessaa? Obboleettii kana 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 nootis gara isaa dubbatta. Maal rakkinni kun eessaa dhufe? Fira walii beekuu dhiisuu irraa dhufe. Kanaaf wal beekuun fira walii beekuun baay'ee mara barbaachisaadha firoo tokko. Goddanyaa koollee beekuu qabdi ati manaa koo. Fira koo beekuu qabdi ati manaa koo. Ani fira ishee beekuun qaba, obboloota ishee beekuun qaba. Firri ishee fira koo. Firri koo immoo fira ishee. Kana bakka. Kottaame baay'ee murteessaadha fira walii beeku. Inni gara biraa qabeenyaa walii beekuun baay'ee barbaachisaadha. This is issue. Issue point. Ila dhaggeeffadhaa. Qabeenyaa walii beekuun kun maali? Qabeenyaa walii beekuu jechuun akkaawuntiin abbaa manaa tokkodha. Abbaa manaa fi haadha manaa. Innaa malee ani birrii koo haadha manaa kootti hin argisiisu. Ishiin birri damoosa koo beeku. Ani yeroo hundumaa amma gaa'ela araarsinu kan na quunnamu ani birrii inni fudhatu hin beeku. Itti ati mana. Na dhoksaa itti ati mana. Natti hin kennu itti ati mana. Eessan naqaa? Waaqni isa keessaa ifatu. Maa dhoksaa amma yaa Waaqayyo? Ani mee dhugaa Waaqaa dhiifa manaa godha. Ana hafuura akkasii hafuura hamaadhaan jedhan. Maaliif dhoksa maali? Mindaasaa maaliif dhoksa abbaan manaati mana? Birrii kiisa dhaqamu maaliif dhoksa? Maaliif dhoksa maali? Waa'ee isaayyuu miti immoo. Gaafuma walitti dhufan qabeenya mana iddoo garaa garaatti ijaaru gaa dhiirri tokko tokko miti. Mana koo iddoo akkasii qoba ani beeka ittiin namoota akkasii baay'een beekan. Migarmi nagar bisu aqalu. Maal godhu? Mana koo iddoo akkasii ittiin agarsiisu narraa irratti waan ta'eef maqaa ishiitiin keessan galchu akka ishiin beektu hin barbaadu maqaa obboleessa kooti nan ijaara maqaa intinaati nan ijaara hankooti garuu birri lamina asfallage biyya waaqatiin ba'a namichi kun በኢየሱስ ክርስቶስ irraa ifatu waaqa ittiin agarsiisudha. Namoota baay'ee nan beekan dhoksanii qabeenya godhatu. Dhoksanii haadha manaa isaanii dhoksanii mana bitu. Haadha manaa isaanii dhoksanii iddoo biraa. Haadha manaa isaanii dhoksanii. Jirti obboleettonni tokko tokkos abbaa manaa ishee dhoksitee dhoksaadha. Birrii amma naan qaban jettu iddoo akkasii kanaan qaban jettu hin dhoksiti. Amma isheen istiimee waan tokko sin gaafadha. Wanti qullaa caala namatti ulfaatu jira obboloota nana. Haati manaaf abbaan manaa qullaa isaanii wal jala irra rafu immoo rafan. Amma maaqaan of ta'e. Sinii baadhiisu. Wanti qullaa jaalaa qaanii jira. Inni qullaa qullaayyuu wal jala irrafa erga ta'e gaa'ela keessatti qaanii nama kanaa hin jiru erga ta'e maaltu birrii ciccitaa birrii boru baddu nama dhoksisiise. Iftoominni gaa'ela keessatti baay'ee murteessaadha. Baay'ee murteessaadha. Baay'ee murteessaadha. Qabeenya irratti qabeenya walii baruu irratti baay'ee murteessaadha. Ifa kanatu jira kun hin jiru. Jechuun baay'ee murteessaadha. Akkaawuntii qoba qoba akkaawuntii namtanaa qoba. Gaaf tokko gaa'ela raasuun isa kana natu bitee isa kana isa bitee bireeditti isa bitee cilbaa isa bitee kana godhe minaa fallage kanatu bitee isaantu bitee mindin noye kun gaa'ela moo gaa'ela miti amma koo kana gargariranna akkas goona inni kutaa kanaa fudhatu kun kutaa sana fudhadha addaan nuuf fira utuu barbaachise dhagnatu tokkodha malee wanti walitti kennameef dhagna isaaniiti foon isaaniiti. Dhugaan galeeraaf utuu ta'e obboleettii kana yookaan obboleessaaf cilfaa fi radistii gargar hidhattu kana otoo dhugaan galeeraaf ta'e foon keenya kana gargar nu muraa'e maal namummaa isaanii hin danda'amu innu soo gaa'ela hiikuun hin danda'amu jechuudha gara tokko. Qabeenya walii beekuun baay'ee barbaachisaadha. Inni gara biraa kaayyoo walii beekuun baay'ee barbaachisaadha. Kaayyoo walii beekuun baay'ee barbaachisaadha. Kaayyoo walii. Kaayyoo walii. Obboleettiin tokko gaa'elatti galaa jiru. Kaayyoo ishii kan biraati. Kaayyoo tokkoon isinii fudhadha isti. Namni kaayyoo malee hin jiraatu mache. Kaayyoo daftee dhala godhachuutti hin qabdu obboleettiin tokko. Namoota kanarratti wal lolan beekan. Kaayyoo daftee gaa'ela godhachuu inuma hin qabdu. Dhala godhachuu. Inni immoo dafee gaa'ela dhala godhachuu barbaada. Innaanii wal lolan. Jechuun jireenyuma gaa'elaa wajjin hin jiraatanii dhiisan jechuudha. Wal lolanii biyyan jira yeroo kanaani baay'ee nama guddaa iyyuu miti xiqqaadha xiqqoodha har'as nama guddaa ganaan taa'eera malee hin taane guddinni koo amma qixxee kiristoonisti. So jaarsolii waldaa dhaqanii namoonni hundumtuu dhaqanii ta'uu dide namoo namni xinnummaan icciitii natti himata namni naan amala akkasii tan qaba namoota gurguddaan icciitii mana isaanii natti himatu. Waldaa keessatti daa'imummaa kootii jalqabee iddoo aarsaa irratti waan hin guddadheef namni icciitii mana isaa natti hima nan kadhadhaa fi na dhagaa namni amala namni na dhaga'uun qaba gooftaa galatu. Nama inni dheedaa gaafan gaafadhu icciitii kana natti himan warri kaan jaarsoliin gisee shan ja'a dhaqanii dadhabaniiru. Kanadha ishiin immoo kana kanadha ciisicha gaa'ilaas bifa kanadha hin barbaadu jettee kanadha kanadha maaliif natti himu kophaatti nama sadi nama afur dhiisanii so hin jedhe. Kuni kanadha dhala godhachuun kana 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 yeroon kun yeroo dhala godhachuu kana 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 gaafa icciitiin kun bakkee ba'ee wal amansiisanii dubbii dhugaa irra tokkotti wal amansiisan gara ijoo tokkootitti deebi'anii dhufan jechuudha. Kana kan fakkaatu kaayyoolee garaa garaa jira. Kaayyoo garaa garaa kanarratti kaayyoo walii wal hubachiisuun baay'ee barbaachisaadha. Kaayyoon kee maal? Kana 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 kana. Ani immoo kaayyoo lamaan kana tokko godhu. Kaayyoo lamaan kana maal godhu? Tokko godhu jechuudha. Tokko godhu jechuudha. Tokko godhu jechuudha. So wal baruun baay'ee murteessaadha. Egaani Waa'ee wal baruu kana duwwaan hin dhumatu. Daqiiqaan koo daqiiqaa baay'ee deema waan ta'eef dubbichi dubbii mi'aa ta'e utuu jiruun gara xumuraatti fida. Sagantaa itti aanu walii wajjin kan itti fufnu ta'a. Waaqayyo nu gargaara.